Iddoo jirtu dhufa baraaree nin dhufa baraaree ati natti kottu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota YouTube chaanala Arafeetu jirra jirtu isin jenne harka fuune. Arra maal qabattanii dhuftan jechuun keessan waan hafan qabne, maal qabannee dhufne isinin jenna. Arra waan ajaa'ibaa tokko qabannee isinii dhufne. Maaliif yoo jettan, wanti kanaa kun seenaa keessattillee nama dinqisiisa, namattillee ulfaataa jechuu barbaadeeti. Kanaaf Bahartu maalirra gaheetii jira isiniin jenna, haadha manaa isaatii wajjin jechuu barbaadeeti. Kanaaf erga haati Hamzaa manaa baate guyyaa meeqaa waan jedhamu tokkotu jira. Atti aansuudhaan ammoo inni immoo barbaadeetiin dhabee ja'a. Haati Hamzaa eessa akka jirtu dirqama baasuu qabdaa jechuu Bahar. Kanaaf fuute bultii Rabbiitu si jaare jechuu. Waa takka rakkoo hin qabu. Bultii Rabbiitu nama jaara. Lama shari'aan amantaan keenyalleen hanqaa afuritti heeyyamaa jechuudha. Baga fuute tolchite, garuu haadha manaa keetii akka kanaan darbitee jechuun sirraa hin barbaachisu jechuudha. Amma teessee ayyaan cinqurra deemtee barbaaduu qabda. Dirqama keeti jechuudha kun. Lubbuu teetitti illee himte deemtee ayyaan teessee gaafattee cinquurra sii walii dawwalu jirtanii maal maal keettu kana dhiisiitii deemiitii haadha Hamzaa yookaan haadha manaa keetii deemtee barbaaduu qabda jechuudha Bahar. Okay? Kanaaf yoo kana ta'uu baate immoo seera akka jala ooltu akkasitti ifitti himi siin jenna. Mee kanaaf Bahar waan inni jiru walumaanuu haa dhageenyu. Dura taa'i. Keetiin itti dawwali ree Fatiyaa. Kiyyaammaa itti Kiyyaanii dawwali. galgalaa ganama si bira taa'ee itti dawwalu jiru. Duba kiyyaammaa itti dawwali tarree hin kaastu kiyyaanii. Keekkan kaafne sana anaa chee godhaa fidina. Beekta bakka isiin jirtu kai. Ati qaama meeqa sii siruu bakka isiin jirtu hin dhabdee maatti hin beekan. Ati amma meeqa? Ee qaba. Kattaa lafa si dawwalu jirtu. Bahar ayyaanitti dhibachaa jira jechuudha. Dhiibachaa jira, lubbutti dhiibachaa jira. Bakka keessa isintu walii dawwalu jira jechuun jira. Haadha manaa isaa isatu beeka malee ayyaan waan naqe wanti naqu tokkolleen hin jiruun isiniin jaa. Kanaaf hordoftoota keenya, hamma Bahar haadha manaa isaa baasutti nu faana turan afeerraa keenya. Kanaaf wanti kun gocha suukanneessaadha. Haadha ilmaanii baaftee alatti baaftee sababa fuuteen bultii Rabbii si jaaree jechuudha. Alatti baaftee akkanatti taphachuun kee kun waan hin jirre. Daftee haadha Hamzaa nuu fidu qabdaa jechuudha. Daddafiitii ati ilma dhiiraati waan ta'eef xiqqishollee sitti hin dhaga'amu. Teessee gizee intala dhalaa alatti baaftee teessu jechuudha. Dafiitii barbaadii mul'isii arra keessatti jechuudha. Guyyaa har'aa yookaan boru keessatti baallama kan qabnetti baasuu qabdaa jechuudha. Kanaaf akkasii siin jennaa jechuudha Bahar. Dafi dafi. Haadha Hamzaa asumaanuu waan isin jettu waliin haa daawwannu mee hordoftoota keenya. Garuu waa takkan si dhaama Bahar. Akka haadha takkatti. Ilmaan kiyya qofa amaana. Ilmaan kiyya. Ilmaan kiyya dhiistee karaa biraas hin deddeemin, kophaa isaanii dhiistee. Gudduma Xiqqishollee namatti dhaga'amaa jechuudha. Haati ilmaanii gaafa akkana godhan hedduu takka namatti dhaga'ama. Kanaaf Bahar, tapha akkanaa nuti si wajjin hin taphannu. Yookaan immoo boru ganamatti akka qabamtee atuu mana hidhaa buutu si goona, si hiinaa jechuu yoo tiititti. Yookiin immoo dirqamatti bakka seente seentee baasuu qabda haadha manaa keetii. Haadha daa'imman dila kanaa gaafa akkana gootu, ani bultii ijaareetiin jira, fuudheetiin jira jettee gizee waan akkanaa kana daleeydu. Mee laalaa, walumaanuu haa laallu akka inni itti miyyoo lubbutti dhiibatee sii quba qabaa, sii waliin tawaasal walii dawwalutti turtanii ja'aan. Miyyoon quban qabuu jettiin ayyaan. Ayyaan, atiis yoo quba qabaatte haadha Hamzaa dafii guyya tokko lama keessatti baasi jechuudha. Haadha ijoollee gootota kanaa, daa'imman kanaa akkanatti alatti wantii godhurra deebiftanii daddaftanii fiduu qabdanii jechuudha. Kanaaf Bahar, daftee barbaaduu qabdaa jechuudha. Barbaaduun sirra jiraata. Biyya namaa kana keessatti sanuu rakkoodha. Rakkoo gurguddaadha jechuudha. Waan akkanaa kana godhuu dhiisiitii deemiitii barbaadi. Haadha Hamzaa dafii fidi. Yookaan immoo hin dhiifamtu atuu. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota jaalatamtoota Arafeetub, YouTube kana warri haaraa taataniif like, share, subscribe godhuudhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Kanaaf Hamma haati Hamzaa mul'attutti nu faana turan afeerraa keenya.